بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Yaachiftuudha garuu haalammatti jirru, tokkummaan nu takkaas barbaaduutti jirru, akka hin argamneedhaaf addaan nu jijjiru. Yaa baay'ina firqaa biyya keenya jiru keessatti, waan irraa ummanni itti jiru addaan bahee dhumee, eenyu wajjin jiru wallaalaan dhabahee garama hiriiru. Utuu nuti teenyee firqaadhaan walirru, kun kanaa sun sanaa jennee kitaabirru, maqaan lafa guutee nuti jalan jirru. Ardiin hundi firqaadha, eessa keenya gurru? Hundinuu ana qofaa kan akka jiru, karaan kiyya malee haqiiqaan hin jiru. Hundinuu akkas jedha waan ilaalle agarru. Dhukkubnamaan kana kan nu qabee jiru, tokko khayrii walii kan dubbatu hin jiru. Maqaa wal balleessuu malee daawaan biraan jiru. Utuma Quraanni harka keenya jiru, gumaataa duwwumaa utuu walii hirru, waan aduwwiin keessaa duubaan nutti jiru, nu hiikkasiin jiru. Jarra kama tahuu وحده لا شريك له. Yaachiftuudha garuu haalammatti jirru, tokkummaan nu takkaas barbaaduutti jirru, akka hin argamneedhaaf addaan nu jijjiru. Yaa baay'ina firqaa biyya keenya jiru keessatti, waan irraa uummanni itti jiru addaan bahee dhumee, eenyu wajjin jiru wallaalaan dhama'ee garam hiriiru. Utuu nuti teenyee firqaadhaan walirru, kun kanaa sun sanaa jennee kitaabirru, maqaan lafa guutee nuti jalan jirru. Ardiin hundi firqaadha, eessa keenya gorru? Hundinuu na qofaa kan akka irra jiru, karaan kiyya malee haqiiqaan hin jiru. Hundinuu akkas jedha waan ilaalle agarru. Dhukkubnamaan kana kan nu qabee jiru, tokko khayrii walii kan dubbatu hin jiru. Maqaa wal balleessuu malee daawaan biraan jiru. Utuma Quraanni harka keenya jiru, gumaataa duwwummaa utuu walii irru, waan aduwwiin keessaa duuba nutti jiru, nu hiikkaseen jiru. Jarri maal haa ta'u? وحده لا شريك له. Jabakaa ummanni firqaadhaan walirraa fagaatee fofottokee dhumee, jamaa qoqqooddate, hundinuu kabaarti maqaa moggaafate. Gidduutti diinii keenya waraabessi nyaate. Biyyuma Islaamni jiru akkana baay'ate. Qawleen Rabbii keenya nurkatti salphate. Mushrikni najafni kanaa yaan dubbate. Qawli Rabbii akkas gootee najaa baate. Hundinuu cal jedhee gurraan dhaggeeffate. Quraanni Rabbii seera Leeniin hanqate. Kan dhihoo biyya keenya dhufee dabarfate, Maarkis Leeniin jedhee biyyattiin dhaaddate. Muraanni seerichaa eeguudhaaf dhaabbate, lubbuu 100,000 meeqa galaafate. Qawleen Rabbii guddaa kanallee hanqate. Har'a tuffatamuun qooda keenya taate, jiraachuuf dhabamuun kunoo wal qixxaate. Yaa mu'mina dhugaa, har'atu jiraate, utuu sahabaan Nabii waan deebi'an taate, amri Rabbii hundee silaa bakka argate. Diiniitti dubbate, eenyuun najaa bahu? وحده لا شريك له. Ahyaa Quraanaa maal koosii ta'uu, oduu namaan duraa alarraa nu gahu, waan biyya keenyatti argame kanan gahu, kan biyyuun diyyee balaan meeqa buhu, kunoo wayita biyya keenyatti akkas ta'u. Gariin dallanuullee dideetu dhagahu, barattoota qofaa kan kophaa dhamahu, jaruma walitti iyyate ammuma danda'u, utuu beekan biyyaa ukkaamamee taa'u. Addunyaan Islaamaa eessaan nu dhagahu? Sila simaneen kun horiin bituun ta'u, yoomi laata guyyaa qalbirra nu gahu? Ajaba ka maqaa ergamaa Rabbiiti akkana ta'u. Yaa ummata Islaamaa, kun jireenyan ta'u. Dhabde yaa Quraanaa nama siifaasahu, yaa baay'ina nama banee si qarahu, utuma si beeynu qawli Rabbii ta'u. Yaa ergamaa Rabbii, maal koo isinii ta'u? Lubbuun koo isiniif fidaa'ii haba'u. Yaa Ilaahii, jabeenya keessitta ta'u, eessuma koo dhaqee muraada koo gahu? وحده لا شريك له. الله يا الله، ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu lahul mulku wahdahu laa shariika lahu. Bagumarran tahin ergamuun isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara kun waa ta'e jabinni himaanii rasuula bira dhaabbatan waa hundaani. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwoo jalqabu olaantummaatiin aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diini akkasiin leenjisaan sayyidul amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun namaa gallaani mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmii isaatiin malee hin guutamu diiniin seera namaa baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe kawni. Maa gargar fo'ame hukmii faqiidaani hukmiin amma ta'utti seera rabbiitiin rabbiin tokkichoomsuun keenya kun maaliini. Tooyida jennee of moggaasuudhaan akkamitti ta'a bifaaf uffataani diiniin akka ammaa nutti jedhu taanaani ergamaa rabbiitiif sahaabonni isaani maaf akkasiin kaman jettu yaa ikhwaani yaa taarika isaani waan waan hin haasahu wahdahu laa shariika lahu. Jara rabbiin taheef jarri isaaf taanaani yoo ilaallu haala sahaabota isaanii jara rasuula gargaarsiseef rahmaani jara rammoo kaa'ee jaalala isaanii kan fakkeenyi jara lamuun argamini. Utuu har'a tahee ergamuun isaanii numa ta'uun shakkaa aduwwiin isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani. Kunoo har'a salphatee kabajaan isaanii aduwwiin waan fete jettee arrabaani. Aduwwi waan feete jettee arrabaani addunyaan biraallee mormi hiriiraani biyyi muslimni jiru baafi dhiyaani biyyi keenya akka waan hin jirre taanaani jiraachuuf dhibuuni kanaaf tokko ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Saahiba rasuulaat hundi sahaabotaa keessaa tokko lama maqaa rasiibota. Abbaa Bakrii fa'i ka fakkeenya uummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii adeessa dubbata. Arjaa hireen kuufnee kan hundaaf raamata. Waa hundara rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin quufuu yeroo hunda deebuta. Bakka isaan dhaqan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan rabbii wareegeef jannata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu hidhata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan rabbiin handiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundee garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaata. Wahittu qajedhee dura booda kaata. Ni shakku musiibaan eessantu kalaata. Akkas laphee baata yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa nama qaa dubbii gaafa hijraan al tokko seetuka duraan dubbatamus didee ammoo naquuqa Abbaa Bakriinii fi ergamaan Khaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf Kuffaarri Quraysheen hubateera maqaan ammaa qabna jedhaan eessa baasaa dhaqa karaan hundi keenya eessa nurraa maqa situ faana beekaa jedhan yaa suraakaa ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደም ያትናቃ gammadee ol ka'ee mirkaanee suraaqaan farda isaarra buhee ol ka'ee burraaqa. Dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammaqa argan Abbaa Bakriin jedha yaa Khaaliqa. Nu dhaqqabuuf deemaa eessan fuudhee dhaqa hanfidaa kee haa ta'uu yaa ergama haqa maa zannu qabisnayni sadaffaan Khaaliqa jedhan nabiin rabbi yoom hamtuun nu tuqaa jaalalli haqiiqa akkas malee hin ta'uu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Akkas jaallataman ergamaan jaliilu goota gootummaadhaan abbaa fedhe jaalu namni jagnummaa barbaadu isaan halaalu guyyaa lola'u yeroon seeraa laalu gaafa lolli dhume guyyaa sadii bulu. Rasuulachi hin deemne janaazaa awwaalu mushrikoonnis hin deemne deebi'uu kajeelu udheen gadda injifannee ammas dhiifnee hin gallu. Ka'aa waliin jedhaan deebine halollu akka lamuun hafnetti xumurree hagallu dura akkaataa jaraa ergine halaallu nam tokko ergame dhufe jara laalu. Dhufe rasuulaan jedhe Qurayshiin sin lolu badiyaa Muhammad as taa'uun kemmalu kan dheen gaddaan se'een innarra hachaalu achiin ol kaaniif ergamaan jaliilu. Allahu akbar jedhaan keessaan akka utaalu eenyuun seete jarree leenca leenca caalu achiin mudhii isaanii jabeeffatan lolu. Hinaaf warra loluun kophaa koollee ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Achiin sahaabonni jedhan yaa rasuuluu eenyu simbiraa hafee gara manaa laalu garii mudhaa mudhiin tufnaan okkolu madaa hidhatanii kaa wajjin lolu. Akkas himmaan dhiiraa wayita haqqiin galu ajaa'ibni jaraa yeroon taa'ee laalu hundi yaada jaraa samiitti ol qajeelu hasbuna Allah jedha wa ni'mal wakiilu jedhan jarri quwwaa rabbi irra kajeelu. Dhaqee himeef namtichi duraan dhufe laalu hin danda'amu jedhee jara kanaan loluun booda nuuf hin tolu jarri dhumuuf yaahuu wahdahu laa shariika lahu. Gootummaa irraa dhaalan sahaabonni isaanii takka biraan hafne guutuuf amri isaanii fakkii ummataati ummanni duraani har'a yeroo laalamu haalli jaraa suni nama shakkisiisaa nama ta'uun isaanii dubbatamee dhumuutti hin qabu afaanii guddatee himamu sadarkaan isaanii akkas kabajamuun jaraa diiniidhaan rabbiif rasuula jaallatu dhugumaani imaama bareedaa jira jidduu isaanii har'as jidduu keenya ta'a amri isaanii hundatu fureegaaf gaafas fidaa isaanii akka dhugaa qabu akkas ta'uudhaan waan rabbiin ergateef beeku akka isaanii jaalalli rahmaanii jararratti ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Kan akka Bilaal fa'i jaalalleen sayyidii kan bifti gurraacha kan keessi isaadii utuu hin ergamin nabi Muhammadi jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi ilmaan Qureeshootaa xinnaa guddaan hundee utuu akka yaawaanaadha maaf tolii gadi gaafa waajjin rabbii biraa bu'u gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi quraana dhagahee kalaamu samadee seera rabbii gaarii waa hundaaf sanadi. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii gaafa sumriin isaa 43 gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi. Gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi. Utuma saasabuu umayyaana shaddiin irratti wal geesse baniin abdii huddii. Irratti wal geesse baniin abdii huddii azaabni addunyaa qaama qofa gubdi rabbiin sabrii namaaf kenninaan maal fiddi arrasi tobsinaan borgammachuu qabdi bilaalii wamaan goone azaabni sun hundi jecha irratti cichee ahadun ahadi bitan Abaa Bakriin saahibni sayyidi rabbiin hayaa buuseef wamaalii ahadi. Obbolummaan kun akkana bu'aa qabdi dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi yaanni wal funaantee karaarraa naan baddi dubbiin qabsoo qabdi taaniif hin ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Dubbiin qabsoo qabdi bartaaniin ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Bilaaliin dhuunfatee booda khidmaan diinii jaallate dhugumaa Mustafa Lamiini takka biraan hafne amma jiruu isaanii waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani. Namni laalaa kufree beekumni adiini hubachuu danda'a hin galuuf gariini takka ooleen buluutuun argin isaanii. Rabbiin muraada isaa guuteef dhugumaani filatee taasiseef muwazzine isaanii akkuma mataarraa tuttuqe duraani akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii utuu qadaa beekuu dadhabe garaani guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ka'e salaanni keenyaanii wayitaa dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii jalqabee dadhabee addaan kute isaanii har'a boodan danda'u jedhe isaanii. Hunda sahaabotaa urgufamee garahanii akkas nama goote haqiiqaan imaani jarri qadri isaanii beekuuf akkas ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu lahul mulku wahdahu laa shariika lahu. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء جد قرآن ويتال جراسه رحمة نقوب جرت هبو بلال مقام لحر إصابه قروا في كني في داتين ذو يا أمة برفول ربيت والقو وتم دقينيو وانا ديف ناسو akka sahaabaan meeqa isaan irratti du'u hunduma jaraatee kan yaaduuf yaadda'u ni beekan amma sadarkaan isaanii ga'u isaan caalaan biyyoota hundaa ta'u bashirratti waamuun warra gaanu ta'u goofticha biratti filatamaa ta'uun maqaa rabbii taanee maqaa isaanii ta'u guyyaatti yeroo shan isaaniidhaan bahuun ummanni isaanii caalaa ummataa ta'uun mucjizaan isaanii quraana ta'uun kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan hundi sagalee tolfatee qara'u kanarra fincaan kaafiraa keessa taa'u yaa rabbi fidadhu nama baatti ta'u wahdahu laa shariika lahu. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u ummanni baay'atee diiniin galman ga'u meelaalaa ummataaf salaataaf wal ga'u walgahii torbanii gaafa jumaan gahu ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u guyyaa hidifa gaafa ramadaanni bahu akka garba jeesu lafti waliin ga'u ummata akka keenya kana waan adiif naasa'u oomicha galaanarra addaa ta'e wal gahu kayyoo laalaan fuulleetti akka tabbaa ta'u kan daqiiqaa tokkotti akka hin jirre ta'u meelaala dubbiin kun nurratti babbahuun garuu saabota seenaa wayitaasa'u lakkoofsi jaraa hammam gaafa dura ka'u gaafa dirree badriitti aduwwee wal ga'u gaafa cubbuun cabee akkiin ifa bahu wahdahu laa shariika lahu. Jarri ifaa quraanaa lama hundaan gahu gaaddisa rasuulaa jalatti wal gahuun awaajiin laa ilaaha illallah akka isa yoo gahu lubbuu jaraa qopheessanii fidaa ta'uuf muuminaaf kaafiratti namni addaan bahuun kanaaf jecha seefiin manneedhaa luqqa'uun dhiigni goota meeqaa itti dhangala'uun yaa ummata labsii quraanaa qara'uu namni biddeena faarseedhaaf beelan bahu rasuula jaallannaan bar jaalalan ta'u nu dhaloota kabajuu gaafa waggaan gahu wallaahi billaahi kun jaalalan ta'u utuu maqaan isaanii arrabaan faca'u utuu qawleen rabbii kuffaaraan manca'u dubbiin kanaa miti akki silaa ta'u wamti isaan jaallachuun ittiin dhugaa ta'u waan saabaan isaanii ta'an sana ta'uu dawaa ta'uu laa shariika lahu. Yoo lubbuu ofiirran jaallanni dhugaan ta'u isaanii kan ifa islaamaa ummataan ga'u kanaaf isaan irratti wareegama ta'u guyyaa lola'uut gaafa balaan bu'u wayita namni baay'een shahiida ta'u garii waan of hojjetu wallaalee dhamahu yeroo isaan ajjeesuuf mushrikni wal gahu isaan hambifachuuf saabaan meeqa duhu wayita dhiigni ergamaa rabbii dhangala'u utuu abaa xalhaan isaanitti naanna'u laftitti dhiphatee dhabii akka ta'u yaa jaalallee rabbii anfidaa kee ta'u. Fuulli kiyya isiniif gaachana haa ta'u dhiiga keetee yaa'u anis fayyaan ta'u booda kee jiraachuun jireenya naan ta'u utuma aduwwiin isaanitti as yaa'u ajaba kaa isaan eeggachuudhaaf utuu dura bu'u sayfiin rasuulaaf dhufe utuu sarrafu xiyyi mushrikootaa utuma sada'u qaamni isaa jirame harki naafa ta'uun garuu lubbuun isaa hafe gaafas duhu san booda wayita isaan bira dhufee taa'u akkas jedhu malee takkaa gad hin taa'u ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u hamtuun isiniif dhufe anumaa na bahu wahdahu laa shariika lahu. Yaa Rabbi nu deebis gootummaa imaanaa nama lubbuu ofii wareeguuf quraana akkuma kan jaraa gaafa duraa sana. Quraanni tuqamnaan isaan arrabsamna eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan gaafa aduun diinii quuqee ba'u sana tokko nabiin arrabse akkuma irraa kana. Kaab ibnu Ashraf jedhama Yahudaa Madiinaa Yasribitti sooresse tokko isa kana aduwwee rasuulaati aduwwee quraana jeeriidhaan ergamaa rabbii arrabsinaan mushrikootas jagnoomsuuf jedhee faarsinaan rasuulli tuqamnaan saabota aarsinaan Nabiyyiidhaan jedhanii nu fidaa kee taanaa achumaan dhaqanii isaanis ni goonaan dargaggoon shammalaa baafatanii dhaynaan tokko kaabiin naqee gawwaammatee manaa dadhabne sitti dhufne amri islaamaa kana achumaan simatee gammachuu mirkaana. Ijoollee akka kootii waliin sitti dhumna jedheen gammachiise baallameechi deemnaan guyyaa baallamaa san kaabiin dhufe waamnaan. Waytanni gad dhufu jedheen maal urgoofta kana nu urgeeffachiise maal wanti abdii kana yoo manni itti jedhu tokko mataa qabnaan jarri kan seefiidhaan morma isaarraa gannaan rasuulaa waa jennaan eenyuun ajaabahu wahdahu laa shariika lahu. Guyyaa lola badrii sobbolaan lamaanii ijoolleen abbaa jaaliin galaafatte suni ilmaan ansaarotaa xixiqqoo umriin Mu'aazee Mu'awwees jedhama maqaan baadhatanii dhaqan sayfee xiyya isaanii akkuma lolli badrii jalqabameen ijoollee lachuu jedhaan yaa Abdurrahmaani nu agarsiisisa kama baajaal jechuun yaa Abdurrahmaan jedhee maaliif gaafatanii isa ajjeefnee duhoo dhageenya har'aa jaanii rasuula rabsuusaa dhageenya jedhanii Abdurrahmaan fuulleetti agarsiifnaanii. Achii wal dorgomaa dhaqan fiigichaanii harka harkaan didhanii gombisan afaaniin achiin gara ergamaa rabbiitti fiiganii ajjeefne baajahaliin aduwwii keessanii reefka isaa laaluudhaaf ibnu Masuud dhaynaanii dhaqee argee utuu lubbuun isaan bayini ol ba'ee morma isaa irraa kutee finnaanii jedhan nabiin rabbii mataa isaa arganii fir'aawnaa ummata kanaatinni kuni alhamdulillaahi galata rahmaanii kufreen jabuudhaani maqaan rabbii ol ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Ajabaka gooftaan keenya guddaan malikul qudduusuu kuffaara rasuulaaf quraanatti kaasuun fattanee nu laaluuf kan argamsiisu muuminni jiraachuuf dhibuu addaan baasu. Malee hin dadhabne dhabama taasisu jirra ofiin jennee diinii arrabsiisu silaa dhumne wayyaa lafee lafaa ciisu. Fedhutti halkatee fedhus duwwaa dhiisu quraana ofii beekaa eenyutu balleessu rasuula isaarrattis takkaa naman dhiisu. Hayawaan lolaa ilmi namaa dhiisu seenaa tokkoon argee waan ajaa'ibsiisu rabbii rasuula irratti bineensa lolchiisu waan argame dabree isin yaadachiisu. Bakkin irraa odeessu waan kitaabnaa sahu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Utuun iyyaafadhuun taarika dhaga'ee dubbiin akka har'aa tokko zabana dur ka'ee biyya Mangooliyaa keessatti kun ta'e zabana Tataar keessa jaarraa saddeet gahee ulamaan rabbii tokko barreessee nuu kaa'e. Rabbi irraa jaallatu gooftichi ol ta'ee maqaan kitaabichaa nama waa qarahe durarul kaminaa jedhamaan siin ga'ee ulamaan fasarraa nan irraa dhaga'e mujallada sadaffaa keessatti nuu kaa'e. Fuula 202 irratti haasa'e mootiin islaamaa tokko kaafira ta'e gammachuu isaa ayyaanni guddaan qophaa'e mootuwwan nasaaraa eebbisuuf ol gahee gammachuu isaa ayyaanni guddaan qophaa'e mootuwwan nasaaraa eebbisuuf ol gahe tokko keessaa gorsaan qaba jedhee ka'e rasuula harrabsee waan baay'ee haasa'e sareen tokko ciisaa utaaleetti ka'e bineensa adamsuudhaan kan beekamaa ta'e rasuulli rabbii arrabsamuu dhaga'e. Ummatuma keessaa namtichatti gahe inni ummata keessa fiinaan faana bu'e achiin irraa qabee biyyitti dacha'e kun sareen maal ta'e namtichatti kahuun wahdahu laa shariika lahu. Sarichi hidhamnaan ummanni gattaa'ee namtichi dubbeessaatti fufuuf ol ka'ee ummata keessaa nam tokko waa gaafate ka'e jedheen sareen amma nama jidduu bahee wamtinni addaan baasee si qofatti ka'e. Wamtinni addaan baasee si qofatti ka'e nabiyyi islaamaa arrabsuu kee dhaga'e nama biraan tuylee suma faana bu'e. Miti jedheen namtichi wamtinni akkas ta'eef kun xabiyaa isaati wama jagna ta'eef yoon dubbadhu harka raafnaan rukutuu fansee jedhee itti buufee waan dubbachuu bahee ergamaa rabbii irratti waan fedhe haasa'e. Wamti afaan isaatii bahu isa caalu ta'ee qudrata Allah sareen funyoo kutee ba'e utuu namni hin beekin jedhuun mataa ga'e utaalee namtichaa morma isaarra bu'ee hidde kokkee qabee ciibsee lafaan ga'e lahzaatti namticha ruhiin keessaa ba'e naa dhagahaa sanaan booda wanti ta'e namni kumna furtamni islaama ta'e kanan kaasee tarraa argadhee dhagahee Khaalid Raashidii jedhama innaasa'e. Dubbicha dhagahee raajinatti tahee kanaaf anaasa'e gurra sin hagahu wahdahu laa shariika lahu. Yaa aduu islaamaa bari'uun keen ooltu dukkanni har'aa kun waa akkanatti naftu hamma feete turtu si ofeete daddaftu adliin islaamummaa gaafa siin deebitu gaafa mootiiniif ummanni wal qixxaatu. Gaafa miizaan naqee dhugumaan dhaabbatu gaafa amreen kamuu quraanni dhuunfatu arguuf taha ummanni har'a nu tuffatu gaafiin ummataa gaafa inni deebii argatu. Dhuftu malee naftu yoomillee haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa aduu islaamaa bari'uun keen ooltu dukkanni har'aa kun waa akkanatti naftu hamma feete turtus yoo feete daddaftus. Adliin islaamummaa gaafa siin deebitu gaafa mootiin ummanni wal qixxaatu gaafa miizaan naqee dhugumaan dhaabbatu gaafa amrii kamuu quraanni dhuunfatu arguuf ta'a ummanni har'a nu tuffatu gaafiin ummataa gaafa inni deebii argatu dhuftuu malee haftu yoomillee haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa obboleewwan koo yaa jamaa ummataa akka diiniin qoosaa carraan geenye beeytaa dhageenye taabee ergamaa rahmata meeqa wareegame itti jajjabaan ummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'a laata. Meeqa wareegame jajjabaan ummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'a laata karaa ba'e deemuun nutti akkas jabaata sochiin jaraaraa jee namatti fakkaata. Guyyaa duwwiidhaan lolarra dhaabbata halkan fuula rabbii salaasaaf dhaabbata hojjattoota diiniitti damoosni jennata mujaahidni yoomuu badhaasan argata daangaan jijjiiramne olaantuu jennata nagadachuu beeynaan har'as nu margata nus akkan hin hafneedha gooftichi rahmata kunoo abaa jahal ganda hunda dhaabbata akka nus ittiin barbaaddannu jennata. Mu'mina eeggataa namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Mu'mina eeggataa namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa obboleewwan koo yaa jamaa ummataa akka diiniin qoosaa tarraan geenye beeyta dhageenye taabii ergamaa rahmata. Meeqa wareegame jajjabaan ummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'a laata karaa ba'e deemuun nutti akkas jabaata sochiin jaraaraa jee namatti fakkaata guyyaa duwweedhaan lolarra dhaabbata halkan fuula rabbii salaataaf dhaabbata hojjattoota diiniitti damoosni jennata mujaahidni yoomuu badhaasan argata. Dhangaan jijjiiramne olaantuu jennata nagadachuu beeynaan har'as nu margata nus akkan hin hafneedhaaf gooftichi rahmata kunoo abaa jaal ganda hunda dhaabbata akka nus ittiin barbaaddannu jennata mu'mina eeggata namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Mu'mina eeggata namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والثناء والتسبيح والتقديس لله ربي وخالقي ومولاي القائل قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وهادينا القائل يوشك أن تداعى عليكم الأمم من كل أفق كما تداعى الأكلة إلى قصعتها قيل يا رسول الله أمن قلة نحن يومئذ؟ قال لا، بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، يجعل الوهن في قلوبكم وينزأ الرعب من قلوب أعدائكم لحبكم الدنيا وكراهيتكم الموت. وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. بسم الله جدين جل قبودا كي الرحمن الرحيم جديتن قپائے مقاسات قبول ارگا جالاتے قل فیتن بلدان كل خير دے گفتاوان خلق افگر لافاتے الحمد لله كان رانو کہے قلت سيسا ملوكا نلته ولتنا نسي وقالا نبي كنافا شكري ساجد الدبيه وقاده جنان غري لابتوسي ميكتو قداني بيا خراقه ومتابته تلتو سمدوسته هندو هجي هجي وفيتي والقه كنافا شكري ساجد الدبيه إذن الجرب لنك سنرقه الحمد لله كولين نقه السلام عليكم جدا سنين ورحمة الله وبركاته وحده لا شريك له. Guyyaan numa fiigaa fuulduratti kaataa waggaa mara kanaa baatee dhabakkaata haaluma qofamoo hundaaf akkas laata utuman beekamee walitti dhihaata yaa humritti keenya meeqa tafte laata ballamni dabaluu guyyumaan hir'ata yaa nafsiin koo maaltu si eeggata laata hijraan kumaaf dhibbaa furcaalee fakkaata 27ffaa taarifni dubbata yaa gooftaa rahmata shukriin si haa gahu wahdahu لا شريك له. ربين كونتي فير قران لغي يولي نغرغاري خالقني ولتي نندب دوانني قلبي رناكاي كانتان سين في دوانن جچو بهي يا ديرو دبري دب دراكاي غري مومن تودا باينا دغي دامسا غري بيا ددارا نغه كركون راو بلماته xiqqoorraa tuttuquu faggaammadee ka'ee amriin biraa argamnaan karaa biraa ka'e boodarra qabuun dirqama natti ta'e quuqaan qaba waanan himachuudhaa bahee waan daruurii ta'e dura naaf abuhu wahdahu laa shariika lahu. Duula karaa meeqaan nutti jira har'aa hammam quba qabnaa waan biyya keenyarra siniifan tuttuqaa waamatuma mataarra nu sabree karaa laa keenya ulamaarraa nyaatamuu nagarraa nyaatamaa sabarra yoon dhagahin dhagahaa yaa beektota har'aa utuu sin eeggannoo taane nama farra maalitti sabarra maalirraa sabarra waan baay'ee dhageenya waa meeqa agarra na dhagahaa jamaa salphina keenyarra isiniif hanqoodaa waan taane jirrurraa waan peentee nutti hojjatte karaa bahaarra ala nami kooftee qabsoo bara dheeraa dhayitee naannoo beelleetti bu'ee jirurraa zayitiidhaaf qamadii qotee bulaafirra kennadhaa jetteen ilmaan keessanirra biyya alaa isiniif erginaa sirraa dhayitee horii isiniif ergiti achirra jennaan kennaniifi waa salphanne har'aa zayitiidhaaf qamadiitti ilmaan fi gurgurraan daa'imni 400 nu jalaa kafarraan maal wayya yaa ummata akkas taane jirra waaduuti bareedee ilmaan kafaruurra rakkinni baadiyyaa dhalu magaalaa jirra waluu quban qabnu silas maal agarra guyyaa tokko faarra kun furmaatan tahuu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه لك الملك وحده لا شريك له. dubbii kana eenyutu gaafatamaa silaa sintumaa lakka goonu nu hima isin bira jira furmaanni islaama narran ilaalina yaa gurguddaa ulamaa garuu dubbiin ammaa wallaahi dhuguma duula keessaa duubaan nutti jira amma ijoolleen amma jennu hundisee daa'imaa waggaan jara 8 gadi aanama gaafa barbe sakkaa hin yaadanne wama maqaan jijjiirame haaraan moggaafama. Sabiyyi waa tokkoon beekne duudaa jaama haali mallatteessee kenneef qabu firma awwaani baba'ee qofan sinii hima. Yoona isa dhokatee maal targee ajamaa garuu argameen beeku haalli kun takkuma beelahuu rakkinni hammaachuun dhuguma. Ilmoo gurguruu immoo dhageenye takkuma waan jedhutti hojjetu lamuu maaltu hima. Yaa haadha yaa abbaa yaa ummata islaamaa yaa daa'ii islaamaa yaa jarri ulamaa silaa rakkoon kamuu quraanaan furama. Mee rabbii maal jenna guyyattii qiyaama guyyaa fuula rahmaan itti ummanni wal gahu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه لك الملك وحده لا شريك له. Hijraan 1400 tarkaanfatee 26 lagni dabarfate bara kabajaan islaamaatti salphate haalli biyya keenya keessa tarkaanfate alana aduwwiin nutti martifate kuffaarri lafatti ilaalee nu tuffate ummata keenya kan yaadni wal baqate kan wal quban qabne qaata wal dagate jarra akkaataa nutti jirru kana hubate dhagaa waan diiniin keessa dabarfate walloon kamisetti dubbii namtuun kaate kan biyya laallee maas miidiyaa dubbate dubbiin Awurooppaa ka'ee asis tarkaanfate jarri maqaa gargaarsaatiin as qubate tishartii nabii keenya arrabsu uffate kan jarri biyya ofiitti hojjetan hanqate asitti itti fufaan eenyutti dubbate ummanni kamisee asiif achi kaate hammuma danda'u wanti taate taate iyyatee dadhabee maaltutti dirmate yaa rabbi gooftaa koo garaan nu gubate utuu sabri jennuu dubbiin nutti hammaate ammattuu jabaate kan dur maalaasahu wahdahu laa shariika lahu. Sabarrus jarjarrus jarri waa murteesse yaada jarri deemu gariin mallatteesse kaan suuraa nabiyyee bineensa fakkeesse ergamaa rabbii waa hundaan qulqulleesse nasaaraan Awurooppaa majallaa barreesse. Yaa kan arguu dhabde raadiyoo dhageesse footoo ergamaa islaamaa jedhee waa fakkeesse saree nama salaatu dugda gubbaa teesse Muhammad jechuu kana jedheetti barreesse nama nisaa jala fiigufaa fakkeesse kaan himuun dadhabee waan inni fakkeesse arrabni koo jetteen dubbatu dandeesse suuraa gosa meeqaa maqaa isaan tureette kana tishartiidhaan maxxansee facaase. Dubbiin achi kaatee asis dhuftee geesse afaan biyya naattees jarra siis qopheesse yaadni sii tokkuma asis achis teesse yaa islaamaa dhageesse dubbiin ammas gahu wahdahu laa shariika lahu. Dubbiin biyya keenya keessa dabarfate waan amma dubbanne qofaan yoom dhaabbate qawliin rabbii quraanni nurkatti salphate yuunivarsiitii kibbaatti kuffaarri ciccirte mana fincaaniitti fayyadamaa turte barattoonni islaamaa siif achi kaate nama tokko dhabaan kan wajjin dhaabbate akka waan diiniin kun dhuunfaa jaraa taate furmaan diinii keenya akkana salphate aduwwi waan fedhe gochuu mirga argate. Islaamni cal jedhee gurraan dhaggeeffate guyyaa lama sadee hasaasee dubbate lamuu eenyu yaadate achumaan dhaabbate biyyuun didagate lamuu eenyu haasahu wahdahu laa shariika lahu. Ajabaka silaa banne jennaan badduu baane alanaa kuffaari sagaraan haqatte qur'aana. Qawlee rabbii guddaa mooticha olaanaa gaafa duraa hawaasaatti akkas ta'u sana jara akkas hojjete ijoolleen qabsiifannaan harkatti qabame ciramaan quraana mana murtii jaraatti maqaadhaaf dhiyaannaan manni murtichaa kun badee miti jennaan achiin gadhiifamaan kunoo haala kanaan dubbiin achii finfinneetti tarkaanfannaan akkasuma godhaan ammas karaa arganna yuunivarsiitii keessatti sagaraa naqannaan ijoolleen muslimootaa iyyitee dadhabnaan waan gootu wallaaltee biyyarraa cal jennaan wal ijaarratanii ol kaan alana naannoo jimmaattis hojjetan dubbii kana inni immoo Hacaaluu dhagaa jarana masjida cabsanii seenanii dukkanaan itti fincaananii cicciran qur'aana. Qubataa biyyaatii karaan dhufne kana ijaaramanii ka'an innan jedhee kana ummanni wal waame waa xinnoo dallannaan achiin qabbanaahee qabameera jennaan jaruma wal qabe maaltu beeka yoona waan argame hundaafuu beektota gaafannaan jedhan sabaruu malee silas maal hojjenna deebiin isoo kana furmaanne isaa bahuu wahdahu laa shariika lahu. Utuu sabrii jennu dubbiin ammas gahee takkaa rabbii jecha maaltu nurra gahe ni sodaanne malee guyyoon sabrii ta'e. Rasuulaan rabsamuu yoo cal jechuu tahe quraana akkas ta'uu laaluu yoo sabrii ta'e dhagahi maanaa sabrii taarika nu gahe. Sin yaadachiisaa waan sabreen ta'e abul anbiyaa waan nabi Ibraahim ta'e xaaquuta caccabsee kophaa isaa ol ka'e mootummaan kan rabbi jedhee dirree bahee achumaan hidhamee dhaqee hidhaa taa'e jedhee erga dhugaan rabbi ifa bahee waan feete naa gootu yoo maalillee ta'e diiniidhaaf gubachuuf sabaree qophaa'e malee diiniidhaaf gubatu yoon sabaree taa'e ibiddi isa gubuudhaaf gaafas qophaa'e allaattiin hawaarraan hin dabru danda'e kana maanaan sabrii an kan hin dhagahe banadhaa ilaalaa quraanatu haasa'e innumtarra taa'e kaafiraan manca'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. جبك namni diiniif dhaabu zabana hundumaa akkuma isaan tahan nabi Ibraahim amma alayhi salaatu wasallim tasliima namni haqiif deemu yoomuun azabama amri rabbi irratti eenyuun fatanama waan namarra gahu irratti sabarama duri sarras boruu saduwween sanuma. Jabaka waan irratti jiru ummanni islaamaa wamti zaban ammaa dhageenyu bargama waan aduwwiin godhaa jirtu ummata islaamaa waan gabroonni rabbiitti jiran ammaa. Akkan doonii akkan jiraanne tazzabamaa elektiriikii biddaatiin gubamaa qullaa akka dhalateetti ijjisaa hidhamaa sibiilli diimatee irra gangalfama nama lubbuun jiru sareen nyaachifamaa tiiviidhaa mul'ifnaa nan arge yaajamaa edaa akkas garaa jabaata ilmi namaa. يا ربة نصر أمة إسلاما صبري كي ترجمي يا الله يا رحمن وانا دوين وجهت أمة إسلاما أكس جدي علماء ويتشعرين كاو وحده لا شريك له. تدع عنك أوهام الضلالة وانتبه ورابط على منهاج ذكر وسنة وحسبك منهم في جرائم حربهم خروجهم باسم الحروب الصليبة وحسبك منهم في جرائم حكمهم حرابة دين الله في كل دولة وحسبك منهم في جرائم غزوهم عبادة شيخ بل وأنثى وطفلة وحسبك منهم في زمان معاصر صناعة آلات الدمار المبيدة فلم يعرف التاريخ جرما كجرمهم ولا قادرا يسعى بكل أذيته فهذا قليل من كثير لو أنني تتبعته لاحتيت مليون صفحتي. قال الله وإذا قال الله بطل كل قول وقائل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق وصدق الله وكذب المموهون. أجائب ربي خلق لفا قبو برومت ملتو وانا ما أجبو إنم تلمنما أكنا تزبو بنيسنا ما فكاتو تونبو ملالا كجرت نددبو إني نما لبو قبو بدان قبو وتوني روي قبو سريدان قلبو هركامي ندمي غرغرون قبو نافدقه نمني كرغاري قبو badiisaa yoo qorannu yakka tokkoon qabu yakkisaa ammuma inni islaamummaa qabu didee aduwweedhaaf mataasaa qaqqabu bara obboleewwan keenya kan jarri azabu. Gariin keenya dhagawwamaa quban qabu karrakin islaamaa waa tokko san dhibu gurra gochaa duwwee dhagahuun hin qabu amma kubbaa miilaatiif jecha lallabu iyya mu'mintootaa dhaga'uun dhaqqabu. Jarri kubbaa miilaa jadura nu qabu nu isuma laallaa jarrumma tasabu laalchi kubbaa miilaa waan nama ajjabu. Yeroo taphni ka'ee namni of quban qabu nan shakka yoo cimee namillee nu qubu. Mu'minni silas waan akkasii ajaan qabu wanti inni ilaalus waan faayidaa qabu. Waan isan fayyanne ilaalu yeroo hin qabu garuu ibliifni waan naman goon hin qabu. Karaa isaa nu dhaabu wanti inni dhamahu wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa naan maynaan galaanni sunniidhaa fuudhee naan fagaannaan deebi'uu wallaalee baargama dhaynaan as naman deebisu cal jedhanii annaan ammas dubbii duraat kaamnetti deebina. Biyyi islaamaa duri har'a dhiira dhabnaa walii galtee aduwwee waan feetetti hojjannaan abbaareetti ofii aduwweetti taanaan yayyiin baay'ee nyaachuu maalisii komannaa. Yayyiin baay'ee nyaachuu maalisee komanna. Aalamni islaamaa kufee of dagannaan daangaa babaafatee lagaan qoqqoodamnaan obboleewwan lamaan walitti aduwwoomnaan shirrii warra qarbii biyya daddaan baafnaan tokkummaan ummataa garaa gardiigamnaan amrii rabbii jalatti walii galuun hafnaan taayitaadhaaf jecha duwwii jala galaan bineeyyiin Awurooppaa tuffatte alana waan duraan hojjechuuf garaa qabdu sana. Amma dirree baaftee mul'iftee barana inni siin ibiddaan nu gubdu si hanqannaan nabiyyicha keenya isaan bareedaa sana. Suuraa adda addaatiin kaaftee arrabsinaan nuti silaan jedhu keenya maal dubbanna akka taanu dhabne garaan nu gubannaan dubbiin inni jaalaan asittis dhalannaan quraanni rabbii waan takkaan ta'in taanaan nu tafaan qabannaan eenyuun nu haasahu wahdahu laa shariika lahu. Akka dhugaa qabu jarri maal balleesse quraana rabbii nutu ofirraa fageesse lafti isaa qara'u qoffatti murteesse kanaafuu aduwween nurkatti xinneesse utuu amriin isaa qalbiirra nu geesse namoo amma danda'ee hojii mirkaneesse silaa kuffaarreessaa tuffatti dandeesse jara maal kumannaa numatuuf xinneesse waan suuraan anfaaliif ta'u nuuf todeesse. Qorichi aduwwee achitti wal geesse utuu waayaa kana namni hojiin dhugoomse kaafirri waa gochuu miitiin ba'uu dheeyse. Yaa rabbiin jarjartuudhaaf jal jettee teesse qawlii kee aduwwee shinti beetii geesse. Yaa ummata islaamaa maal abdattee teesse? Yaa ummata islaamaa maal abdattee teesse? Quraana kee akkas gootee nagaan teesse nasaaraan alanaa muraaduma geesse. Abbaa of xinneesse diinni kabajuu hin ta'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. يا جماعة gaafa fuula rabbii dhayne deebii gaafii kanaatiif maal qopheeffanne garii rasuula arrabsinaan cal jenne quraannis akkas taanaan afaan qabanne waa fayyaduu dhabnus garuu maaf dhabamne addunyaan islaamaa keessaa dagatamne afaanumaan illee mormachuu dadhabne. Maal jetta yaa jamaa hinuma babbanne wallaalaan akkam taanu beekaan hin dallanne mirri afaan nagaatiin morminallee hin jinne kophaa olii gadee feeffeenee dadhabne maal wanti nu amanne yoo waan kana ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Rabbiif rasuula isaa maaliin itti amanne islaama fakkaanne diiniitti taphanne lubbuu harka rabbii jiruuf laphee baanne yaa ummata islaamaa bor maal qopheeffanne akka waan hin jirre mataa qaqqabanne hamma dhaaba siyaasaa tokkollee hanqanne maaltu afaan nu qabee utuu wal gaafanne takkaa mirgi namaa kadhaan hin argamne utuu namni ka'ee haqqiif hin dhaabbanne utuu lubbuun namaa itti wareegamne takkaa mirgi tolaan dhufeen dabarfanne utuu ittiin gubanne utuu ittiin tumamne maal goonu yaa rabbi hiree kan mudanne hirribni dheeratee turre erga rafne utuma dhiibamnu dammaquu dadhabne hirriba moo duhaa addaan hin baafanne. Damee jala fiinaa utubaan dhaabbanne abbaa meeqa kunoo salphina baadhanne jiraachuudhaaf jenne akkas taanee taa'uun wahdahu laa shariika lahu. Rasuulli har'a wanti malle jedhamuun utuu rabbiin maalummaa isaanii nutti himu وإنك لعلى خلق عظيم bareeffatee ka'ee nuu hime hakiimu kan ammeenya isaanii himatuun argamu kanarra namni isaan jaallatu dhabamu yaa ruuhee ergamaa isaarraa qusatamu nama waana godhaa jecha sodaatamu bakki sodaatamus dhaquun isaan oolamu silas dubbiin duniyaa kunoo nama namu kan umrii daqiiqaatti meeqa jijjiiramu lubbuu halkan tokkotti galaanaan guuramu kanuma nafsi yoo hammam qusatamu akkaataan jennataa wayita dubbatamu hundatu mirkaana of hin beeku namu utuma rahmanni rabbi kajeelamu karaan isaa hojiidha laaftuutti hin argamu ta'aabii barbaada nafsi yaas lugamu haqqii rabbi irratti hidhamuun tumamuun sabrii dhattaajumaa waan argamu kamu sochiin karaa kamu rabbiif jecha tahuun wahdahu laa shariika lahu. Mootiin mootuwwanii ergamaan jaliilu waan khallaqe keessaa nuuf erge waan caalu akka namni haqqee bareettiin qajeelu ergamaan siif jennee makluuqa hundaaf tolu kan karaa jannataatti nama waamaa oolu hattaa duwwootaa haqqirraa fincilu jarumatu dhugaa harbuu dugda galu utuudhuma jarree isaan miidhuuf yaalu isaan immoo rahmata rabbiirra qajeelu karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu jabaka karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu mushrikootumti isaan jibbee gaafas lolu jarumti jedhiinummaatiin isaan laalu waan jedhanii ittiin arrabsan wallaalu dubbii mootii roomsana namuu kanaa laalu gaafa buusuuf yaaniin firaqii wal gahuu wahdahu laa shariika lahu. Akkasi nabiin keenya isaan hundaan michuu himama as gahee ni himama seechuu galanni kan rabbee waan kalqe bareechuu silas qalbii jalloo eenyu nuun qajeelchuu hin argamne isaan kan irratan jechuun kuffaarri Qurayshii dadhabde waa jechuu gaaf tokko wal gahaan mala wal gaafachuu waytiin ajjee keenyaan jalqaban rakkachuu. Akka ummanni rasuula hin dhageenye gochuuf yoo jal jenne jedhan namni dubbii isaa fudhachuun hin oolu kanaafuu maal hagoonu jechuun waan jedhan dhabanii barbaadan tolfachuu inni akkas jedhanii afaan tokko dubbachuu waan jedhan barbaachuuf jalqaban haasahuu wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu lahul mulku wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. وليد بن مغيرة جد يوم الجنة أكاد بي محمد نمني نجيبن إنه أمن ما دخاين أكن جنة تكاك نما أركسات بني أجين تكوكه يا دبراكن بيا هندتنا واهم تودا جنة وليد دكوان نمتين فكان hunda beeka kan haala akkasii hin qabne gariin jedhan maal yoo maraatuudha jenne kanas didan takka kun irraa mul'anne takka dubbii Muhammad namaa galuun dhabne takka dubbii Muhammad namaa galuun dhabne jireenya isaa guutuu innoo waswaafamne dubbatan erga waan isaan jennu dhabne walaloo hogbarruu dubbata yoo jenne kunis hin ta'uu jedha waan isan fakkaanne siirii godhaa jennu erga homaa dhabne waliid kunillee haa ta'u jedhe garuu nan gattamne haalli isaa yeroo taa'e isarraa mul'anne yaadadhaa yoo waan inni hin qabne isaan jenne akka namni isa beeku sobduunuun hin jenne nu gurguddaa Qureeshiiti akka maqaan nu banne kanaaf wanti fakkaatu yoo sihiriidha jenne sihiriidhaan firoomaa addaan kuta jenne kunoo maatiif ilmaan diigee fixa jenne kana himna ummataatti akka hin dhaggeeffanne waan jennu erga dhabne kanuma haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Jarri durdiini kana qotee gadi dhaabee jarri ergamaa rabbee jaalala of dhabee meerri ilmaan jaraa anuu arguun dhabe rabbiin nurraa haa kaasu waan ija nu qabe waa'ee keenyaarraa yoon taa'ee hasabe garii yaanni galeef akka ta'uu dhabe kophaa olii gadi dhaabee dadhabe. Gariin beektotarraa deebii gaarii dhabee kaanis utuu beeku haajaa tokko dhabee sodaa kan jedhamu dhukkubni nu qabe furmaan nabii badee maqaan diinii dhabee qawliin rabbii quraanni nama falmuuf dhabee furmaata ofiif qabaa nama hiiku dhabe ture erga hojii ofiitiin wallabe addunyaan islaamaa gaafa sana cabe hakkiin abbaa dhabe kanaaf akkas ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Yaa duumessa kufrii kan nurra marmaaru nu ta'u quban qabnu jarri wal ijaaru nu dammaysu mata keenyaati yaa jabbaaru akka waan aduwwiin nutti hojjetu barru. Yaa Rabbi jabeenyi sirka malee hin jiru yaa mootii waan fedhe garayyuu jijjiiru yaa kan fedha keeti jallataan diriiru hirribarraa.